jecha astaa'ib dibar kan baradhan karaa imootii nan baradhe wallahi karaa imootii maaliif follow gootanii fakka wanti ta'uuf malee isheen singo yoobsitino ani koomenti barreesseera guyyaa mana hiitti isheen singo yoobsitino fadhaa deemaan kaayyoon koo kaayyoodhu musliimummaa kiyya qabadhe miti irraa billaan iyyuurra nan deebisu wallahi irra nan deebisu billaan muslima qabadhe wallahi ugaara beekas naani wallahi wallahi laati mumtuurra nan deebisu inti مرككي يا مسلمة قبل يتا مسلمة كاتة والله مرككي اوكي مسلمة كاتة مدي ساكا كاتة يا رتا هرا مسلمة او غوتة غارو لفا أمان كيسي فيدي لفا أبان كيسي فيدي يا رتا إدو كامي راكومي أكيس فيدي هذا كو كيسانا فيدي كابانكو No abbaan kenne dhugaan inni ganama itti amte inni ganama itti jaallate. Ilaalage fadhu amantaa musliimaa keessatti wanti galuu qabu rabbiin tokkichaaf gugguufeeti malee wanti biraa wanti amantaa musliimaa godhu tokko illee jiru rabbi tokkichaaf gugguufu. Galee waaqa sadii waaqa kun jedhee nu waaqessu hin jiru. Mee baradhu keessa seeni. Dhugaa rabbi mataa dhaabatu. Wanna amantaa musliimaa irraa baradhe sittani maqoottas deebi. Amantaa musliimaa ilma namaatiif gugguufu galee nama namarraa dhalate gugguufu. Amantaa musliimaa rabbi tokkichaaf gugguufa. Galee ilma nama dhalate ilma nama nyaate dhuguu nama nusi galee kana hubachuu qabdaatiyyu. Takkammoo amantaa musliimaa waan hunduma dura addaame waan irraa akka dhufte immoo kanayyuu baranne malee tu baratteeyyuu yaaditti fiidda. Yaa jaalallee rabbi hanfidaa keessana ta'u fuulli koo isiniif gaachanaa ta'u dhiiga keessanii yaa'u anis fayyaan ta'u booda keessan jiraachuun jireenya